akkanumatti bakka biraatti illee Yaayolaa yeroo hedduu Abu laafu kun lachis. Aywa. Inta sunis amala tokkoffaa warra gaadha. Nabiin kenna gaariin gaafa godaananii wanni nuuf dhaamanii akkam jabeessanii karaa koo jabeessa hadaraa jedhanii. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Farida waan gaarii ni gaafattani wanni isin ni gaafattan kun sitti istaadoomii dirree idaa bakkeetti salaannu masjidul qadiim masjidul imaan irratti masjidni jahaa wal gahee waan achirra salaatu'i masjida kana hin guddifnaa gulma akka masjidni kun guddatu jedhameeti gallawa masjida kanaati asitti dinni kun amma gashee agartee kana qofaayyuu miti laal sangaa jira goromsatu jira farda jira laal fardi haadha filma jira sangatu jira kunguutuun isaa wanni walitti qabame masjidul imaaniin masjidul qadiimiin ka awroolii amarikaa jalaa irra zamana dheeraa alimni gurguddaan as keessa ture isa kana gallawa isaatiin istaadoomii itti ijaarree tolchinaa jedhameeti ummanni kunguutuun jalaa irraa hirmaatee kanaaf walitti qabame wanni kun walitti qabame. Aywa maalifi masjida kanallee gallawa isaa kana wanni adda addaa sookatti masjida maa ilaala laala ammallee immoo istaadoomii malee maal danda'an addaa salaannaa dirree iida tolfannaa jedhee ummanni kun walii galteedhaan kana dalagaa hawaasa daawwatuun ka aalimaa ka mootu shabaabaa ka shabaabditti ummata daawwatu ummata kana ummata eegana madaana duraatirraa ka'ee masjidaa hirmaataa jiru kana waan qabeenya ammoo amma galtan kana guyyaa sadi keessatti qopheessee waan jiruuf ummata kana masjida kanatti aalimni mudarrisni akkasitti galuu ammallee mootuyyuu ummanni kun afaan isaanii akkuma amma walta'e kana walta'ii isaanii fiixa kan baatu biyya diinii fi duniyaallee guddatti rabbi nu haa taasisu jecha daawwattoota mana daawwataa jiraniin kana dhaamsi kiyya ummata mallayni gaa horiin kun gurguramu malee wanni amma qophaa'ee lafa jiruuyyuu gara kuma dhibba lamaati isin illee mootu galata وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله kanaafani dhimmichi kun haali irraa ka'e keessuma kiyyatti ani jalqaba ishaarallee nagarree akka uummata tilbaa wakii yaayyoolaal yeroo hedduu hojii gama boruu kan galata baay'ee hanqina guddaa qabna ofii kennallee hirmaachuudhaaf uummatallee hirmaachisuudhaaf rakkoo guddaa qabna kanaaf dhimmichi kun akkamitti yeroo hunda dhimma addunyaa qofa galana waan jedhu irraa kan ka'e keessa kiyyatti uumame inni uumamnaan guyyaa iidaa jechaadha uummata keenya hin dubbise uummanni keenya haa galatoomu gaafii keessoo kiyyatti uumame sana dargaggeetti dubarri shamarran jaarsi namni amantaa isaa muslima ta'ee dirree isaan dhufe hundi isaatu itti gammadee hojii guddaa kan hojjete hojiin hojjetan guyyaa san dhugaa dubbachuudhaaf borus nu boonsa
akhiraa keenyallee dunyaa keenyallee nu buusa. Dhimmichi kun immoo masgiidni kun masgiida amma dhaabbatee miti. Akaakayyoota keenya namoota guddaa namoota illee dabran dandeettii akka nama ammaa kana qabeenyas akka nama ammaa kana hin qabne iddoo kanatti as dhaabbatee jira. Masgiidni kun ganda keenya kanaaf yookaan ganda Mariiqaa jedhamtu kanaaf qadiima yookaan masgiida hangafaa jechuun hin danda'amu. Masgiidni kun immoo hangafummaa isaatiin alatti deeggarsi isaa godhamu haalli itti galloonni isaa kun jiru haalli itti qabiinsa isaa akkaataan itti inni kunuunfamaa hin jiru baay'ee dadhabaa ture. Uummanni naannoo kanas namoonni muraasni bira dhaabbataa ture, humnaan deeggaraa ture, mallaqaan deeggaraa ture. Garuu immoo wanti masgiida kanaa barbaachisu, ulaagaalee masgiida kanaa barbaachisu hundi isaa hin guutamne. Maaliif jallinni osoo hin ta'in dandeettii dhoofne, humna dhoofne. Humna osoo qabaatee uummanni keenya gama amantaa isaa cimsachuudhaaf ofiisiin kenna, lubbuu fi illee kenna. Kanarraa kan ka'e amma keessoo keenyatti kan qabame masgiidni kun dalloonni isaa kan agartan kana akkaataan itti dhaabbatamu kana haalli iddoo itti salaatamu. Salaanni waliigala kan waliigala iidota lamaanii as masgiida kana jechaadha. Haa ta'u malee akkaataan itti iidota lamaan kan itti salaan kanaaf kanarraa ka'amee dallawa baalan ijaarame mukoota adda addaatiin ijaarame kan immoo haalli ittiin baalli ijaaramee jiru kan mismaara hin qabne kana keessoo keenyatti jijjiiruudhaaf akkasumas immoo istaadiyeemii waliigala iida lamaanii idul adahaa fi idul fitri iddoo kanatti akka ganda keenyatti qabatama ganda kanaa yookaan amantaa kanaatiin iddoo kanatti ijaarachuudhaaf hirmaannaa amma agartan qaba. Waan amma mul'atu qaba. Namni kan mana ofiiti waan nyaatu qaba. Kan mana ofiiti waan uffatu qaba. Rabbiif jecha dirqama tokkoon irratti kaka'umsa isaati. Dhimmichi kun keessoo isaa dura waan jiru keessoo isaatti qabamee waan jiruuf amma bifa amma isin agartan kanaan hoolota kana baay'atu mallayni yoo xiqqaate gara qarshii 100 amma gara qarshii 200 kan dhiyaatedha. Farda as keessa jira, horii gaafatu as keessa jira. Humnaan immoo hojii kana hojjechuudhaaf nama humna ofii waan kennu dhabee waan kiisii ofiitii baasu dhabee kan humna kiyya hojii asitti hojjetamu jalqabarraa kaasee haga dhumaatti hin hojjedha jedhee of kennetu jira jechaadha. Kanaaf ammas ani irra caala ummata muslimaa, ummata ganda keenyaa, dargaggoota ganda keenyaa, guddattoota madrasoota ganda keenyaa, sheekota, jaarsota, nama kamuu nama muslimaa amantaan isaa muslima ta'e iddoo gahametti waan isaan dalagan kan rabbiif dalagan waan ta'eef akka yaadni isaanii kun galma ga'uuf wanni isaan yaadan kun akka galma ga'uuf iddoo hundattuu du'aayin osoo godhamee fi baay'ee ni barbaada. Ani diqqeessee gabaabsee wanta uummanni ganda keenyaa gama amantaatiin dalage yeroo gabaabduu sana keessatti tuqee fixuu hin danda'u waan ta'eef galatooma gabaabsee uummata jechuu barbaadee galatooma isin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Egaa wanni hawaasni dalagutti jiru nama gammachiisa. Garuu nuti hamma dura waa'ee isaa hin beekne sababaan isaa akka maaliif akka godhamutti jiru hordoftoota miidiyaa kanaatiif jechuudha. Warra chaayinaalee kana hordofu akkam jettanii ibsitan hundinuu gammachuun muslima tokko gammachuu muslima maraati. Kanaafuu waan nuti arra gammanne kana muslimni illee biyya qaalaa fi qabeessaa hundi gammadee akka dhagahu akkanumatti bakka biraatti illee akka dhufuufan waan kana waan inni ta'e hundaa ibsitanii fi akkasitti irraa gara isaaniitti. kabajamtoota ganda Mariiqaa jaaruu dheeranaa argitanii kaa ulamaa'ii asitti bahee hayyoota asitti bahee kun waa hin argitanii walgahii biyyaa addaa istaadiyoomii ganda Mariiqaa jaaruu gosatti himmooyyuu abroonyee jedhamu istaadiyoomii tolfanneet achitti bakka kaa namni walgeettii gaafa guyyaa iidaa gaafa ammallee himmooyyuu walgahii adda addaa tokko achirratti dhaamsa muslimaaf qabu dhaamsa himmooyyuu dubartii qabnu kareeqanaa himmooyyuu shabaabaa qabnu asirratti dabarfanna jennee ummanni abroonyee gargaarsa guddaa godhee fardarraa bu'ee farda kennee hoolota kennee haadhaa ilmaan kennee
horii gaafaa kennee raada kennee qotiyyoo kennee akkatti hirmaannaa guddaarra jirra. Kun ka kennameef immoo rabbiif jecha kennamee rabbiif jecha arjoomamee iddoon immoo yoo argitanii istaadiyoomii kanaa ganda Yamariiqaa keessaa iddoo masjidul qadiim yookaan masjidul iimaan bu'uura ganda kanaa kan ta'e masjidni kun bakka kanarratti argitanii kaawwanneetiin jirraa jedha. Hawaasni ka hawaasa amma akkatti ganda Yamariiqaa jaaroo guutuu kana keessaa guutuu hirmaate moo namuma garee tokko hirmaate moo namni afaan keessa dhaabbatee didanii jiramu akkam istaadiyoomii jaarrachuu? Istaadiyoomii kanarratti namni marti isaatu afaan tokkoon osoo waliin khilaafin ka jaarsaa ka sheekotaa ka eeganaa immoo ijoollee shamarranii kanarratti namni tokko argitanii ka waan kana irratti mormii ka qabu tokko hin jiru hin dalayna haga dandeenye biyyaa keenyan bira dhaabanna duniyaan bira dhaabanna ka jedhu argitanii tokkoof lamaanii hirmaannan hagana qofaa miti nu hafaa itti deebina hin gargaarra jedhameetiin jira. Yaanni isaanii gaariidha. Eeganaa immoo aqiidan uummata kanallee immoo aqiidaa gaariidha. Hamilee guddaa qabanii hin jiru jechaadha namni mukaalafaa kanaa qabu. Maashaallah rabbiin isin haa gargaaru. Rabbiin hawaasa hundaa'u afaan tokko guddaa akkatti galtee ejjennoo tokkoon itti ka'anii ijaaruuf deemuun bareedaadha. Kanaafuu hawaasa isin daawwatu nu maal jettanii? Hawaasa nu daawwatu kanaan uummanni kunii uummata argitanii barakaatii uummata argitanii kaa diina yeroo dheeraaf irra ture haa ta'u immoo bal'inatti akkanatti argitanii kaa TV kanarratti mul'atee tiniin hin argamne uummata ganda Yamariiqaa yookaan Abroomee jedhamu kana keessatti sheekotallee nama hedduu qabna, hayyullee nama hedduu qabna, baatillee nama hedduu qabna, dubartii gaggaarii qabna, diinaa qabatti qabna. Akkanatti argitanii kaa warri rabbitti amanatanii eegana argitanii kaa waa'ee kanarratti musliimummaaf nama daawwattan ilaalchi uummata kanaa ilaalcha gaariidha. Diinalleen duniyalleen eeganaa immoo ganti guutumatu jechuudha. Ganti guututu eeganaa kaa wal gahaniitini waan kana naannatanii iddoo salaata isaanii iddoo tokkochaa jechuudhanii kanatti argitanii kaa isinillee akkanatti hin beekaa uummata kana beekaa uummata islaamin guddisuu warra ammallee himooyyuu iddoo halkaa qaraatii bakka hedduutti qabu masjidni qollee masjida jaha san keessaa bu'uurri isaa immoo masjidul iimaan kana walii galtee qabu uummanni kunii diina irratti duniyaa irratti jechaadha. Galatoomaa isin jedhamu. Baay'ee isinillee galatooma galanni keessan galata rabbii haa ta'u akkasuma immoo yoo argitanii kaa mul'ata guddallee rabbi isinii haa kennu akka argitanii kaa masjida kanatti akka afaan hawaasa kanaatiin yaanni nu qabnu kanaa wanni immoo isinitti dhaamanne namni argitanii kaa galgalaa guyyaa dubbatamuu qabu du'aadhaa kadhaa rabbiiti ummata akkatti hirmaate kanaan immoo akka rabbi najaa isaan baasee aqiidaa isaanillee tiisee fi eeganaa immoo duniyaa isaanillee barakaa godhuuf yaada kana nu argitanii ka du'aa'ii itti jabaattanii dhiiraa dubartii warri daawwattan dhaamsa kana argitanii isinitti himanna ka du'aa'ii rabbi nu kadhatu aqallee akka gaarii jiraatu burillee akka gaarii jiraatu kana isin gaafannaa wasallallaahu alaa nabiyyinaa muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله مرحبا ومرحلا اسمي جدا نتبعو كيسنيف مداوات كيسنيف. وعليكم ورحمة الله وبركاته. أكمل ولدان كنافو أمان تنكون الحمد لله رب العالمين بكيت أرجمنو ودينا أرسيبها أنا بلاي جسكر جندا مريكا جارو حيساس مسجد القديم مسجد الإيمان سجى مبرد أرجمو جرة كنافو بيا إيدا أمني كينيا ولي قلت الله فاكئ دري إيدا نتولفنا استاديومي غونيا كجايباتي بريفنا جاني كاني نمو قبر رابوئ كون هولا كون هوري كون أكمسان فردان دلتي نبيرا دابتني الدنيا إسلالتني غرتان كنا نوكنودان نغمتشسني الحمد لله رب العالمين كنافو isinis ummanni muslimaa ka rabbiin sagalee tana isin dhageeyse du'aayiidhaan akka nubira dhaabattan ammallee akka ajaa'ibaatti bakka geessanii fi bakka jirtan hundatti akka du'aayiidhaan nubira dhaabbattan kabajaaran isin gaafannaa akkuma san hordofillee jabeessaa sirrittiin hordofaadhaan isiniin je'a subscribe
لكن لا من قدو دقتنا هذا سنجا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدينة أرسي أنا بلغ أسكار جند أمريكا جارو ترجمة حواسني جند أمريكا جارو مسجد الإمام برد ترجمة مسجد كان نتولشنا كاس مسجد ريدا برد استاديوما إيداني تولشنا جتشورن وليدرني مالك أكيد كبين يوان كبر dhaabbatanii dhiiraa fi dubartii dargaggeessa shamarran hundi isaaniitu akka jiraniin bahanii guyyaa iidaa ka jalqaban har'aas itti jiranii jechuudha. Kanaafuu gandi kun jechuudha istaadiyooma ijaaraa jechuudha walgahanii maallaqaa fi horii isin gartan kana guutuun xumuranii jira. Isinilleen akka gartee du'aa jedhanii akka rabbiin isaanirraa jaalatee waan kanas galmaan gahu jechuudha. Du'aa ni gootanii fi warri waan kana daawwataa jirtan hundinuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haala kanaan itti fufaa hordofaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum.